Ya ilma obbo Baqqalaa Garbaa waliin turtii gabaabaa taasifnaa Saamii jedhama. Mee maqaa kee guutuu nuu himi akkasumas guyyaa jalqabaa itti hidhamtan gaafa Hacaaluun ajjeefame irraa ka'eeti. Maaltu turame haga ammaatti waan jiru manadhaa keessatti akkamitti akka dabarsitan akkasumas Yuusuf Redwaan ijoollee sa'aatiin Washington irraa dhufanii si waliin hidhamaa turan obbolaa kee si waliin manadhaa turan walumaa galatti haga ammaa waan jiru mee nutti hisaame. Okay, maqaan koo Saamu'eel Baqqala Garbaan jedhama. Kan nuti qaban bakka lakkoofsa biyya keenyatti gaafa 23 ture. Yeroo qabame galmuma aadaa Oromoottidha kan nuti qabamne. Yeroo kana kan naqabuun qabee ture komishinii biyyuu faayil kan Oromiyaa ture. Ergasiiti isaan gara federaalaatti nu dabarsanii gara galgalaa gara sa'aatii 12 walakkaa yeroo ta'u gara Addis Ababa Police Commission dhalle yeroo dhalli sana nuti kan qopheessine nama 10 qofa qopheessine lafa hidhaa jedhanii ergasii aluu iddoo koriidarii tokko ture achuma irratti seeraamikii irra nu bushan guyyaa sana gara sa'aatii 26 ta'a kan nuti isin nyaata malee iddoo kana kan turre jechuudha. Nyaata utuu gaafannu nyaata nu kennuu didanii kan iddoo sana turtan gara sa'aatii 36 ta'a ture. Egasiiti gara mana barumsaa Addis Ababa Andanyaa Darajas jedhamu jira. Inni amma mana hidhaa ta'ee jira. Gara achitti nu dabarsanii. Eessa jettu? Mana barumsaa maal jedhamu? Mana barumsaa Addis Ababa Andanyaa Darajas kan jedhamu jira. Achitti nu dabarsan. Amma mana hidhaa ta'ee jira? Amma mana hidhaa ta'ee jira. Mana barumsaa ture. Amma mana hidhaa ta'ee jira. Achitti kan nuti guyyaa 16 hidhannee kan turre jechuudha. Guyyaa 16 kana keessatti jalqabarraa si deebisamee xiqqoo gara jalqabaatti yeroo reeffi Hacaaluu gara Finfinneetti deebisanii maal balleessitan jedhanii isin hidhan obbo Baqqalaa Garbaallee isin waliin turani abbaan kee isin waliin turani Jawaar fa'aa isin waliin ture yeroo sana mee yeroo sanatti ta'ee yeroo sana ture mee nutti mi bal'isite akkatti Baqqalaan fa'aa akkatti Jawaar fa'aa hidhaman nutti himee kan keessanillee dabalatee nuti wajjin turre abbee koo wajjin gara sa'aatii 2 ganama keessaati kan nuti baane reeffi gara Amboo deemaa jira akka ta'e dhageenye turre nuti yoo achuma ta'aa lamatee gara achi deemuudhaaf yaada qabne turre yeroo deemaatu jirre immoo karaatti reeffi deebii isaa argine wajjin deebine yeroo deebine lafa reeffi itti boqotu lafa gaarii barbaanne gara galma aadaa Oromoo achitti deebiinsi gaarii waan jiruuf achitti hataa'u ergasiif immoo mootummaan sirna geggeessaa sirriis akka gaariitti akka qopheessuudhaaf gaafanna jedhameeti kan gara galmaatti adeemame. Gara galmaa erga ga'ame booda xinnoo akkuma turreedhaan itti aanaa kantiibaa magaalaa Finfinnee kan ta'an obbo Taakkala Uumaa dhufanii Jawaar Hamzaa Baqqalaa fi namoota tokko wajjin qofaatti erga haasa'anii booda gara deeqaa 40 erga turanii booda ba'anii yeroo isaan ba'anii booda abbee koo waamee gaafadheen ture maaltu ta'ee naamee gaafadheennaan Taakkalaan ambulaansiidhaan dhufee akka reeffi adeemu firiijillee nu heeyyamanii jiru. Ergasiiti immoo isteediyeemichi sirna gaggeessaa artiist Hacaaluu Hundeessaadhaaf malu hin gaggeeffama jedhamee akka murteeffame natti hime jechuudha. Ambulaansii fidee dhufa ambulaansii fi firiijii dhufee fidee dhufa hidhee isaan biraa deeme yeroo sana. Taakkalaan obbo Taakkalaan akkas jedhaniiti kan nu biraa deemanii isaan deemanii daqiiqaa 5-6 booda nutti fakkaata komishinara poolisii Oromiyaa dhufanii reeffa fudhannu qaba jedhanii manni naannoo kanatti argame xiqqoo akka gungumuu ta'ennaan komishinarichi obbo Jawaar fa'aa wajjin ergaa fe'ee booda reeffi adeemu bakka hayyamnee jirra rakkoo hin qabu jedhe Jawaar. Egasiiti homaa gaaga'insa tokko malee dhukaasa tokko malee reeffi akka ba'u godhame reeffi erga ba'ee booda karaa akka marsuu godhanii warri special commandos turanii Oromiyaa poolisii turanii bireen mashiin galcha jedhamu illee fudhanii gara mooraatti galanii
lafa istiraatiijii jedhan irratti bireen maashin gani kana lafa kaka'aa turanii inni immoo yeroo sanatti baay'ee naanee maaltu ta'uudhaaf adeemasa jedhu yaadaa turre beekama muraasa booda Jawar Mohammadii fi Hamza Boranaa makiinaa V8 tokko keessatti erga gashanii booda eenyutu galche? wajjin gara warra komishinaraatu galche. Ayyo. Isaan erga gashanii booda baqqalaan immoo nu wajjin ture makiinaa kan keenya keessaa komishinarichi makiinaa osoo baay'ee babbanii barbaadaa ture ergasii dhufee nu bira kottu baqqalasiin illee hin barbaanne jedhanii baqqalaas fudhatanii makiinaa keessa gashanii jechuudha. Erga makiinaa keessa gashanii booda makiinaan Jawaar Hamzaa fi Baqqalaa qabatee xiqqoo akkuma inni adeemeen osoo mooraa keessaan bahee xiqqoo erga adeemee booda komishinarichi dhufee eegdota Jawaar irraati meeshaan akka hiikamu gaafate yeroo sanaan makiinaa keessa taa'ee ilaalaan ture. Yeroo sanatti akka hiikanii uumaa gaaga'amsiin turre eegdonni Jawaar illee hin jirre eegdonni Jawaar illee waan didanii qaban turanii ergasiiti maaltu ta'e daqiiqaa 15 hanga daqiiqaa 15 ta'a erga eegdonni Jawaar meeshaa hiikkatanii booda kan dhukaasni dhaga'ame jechuudha. Dhukaasni kan dhaga'ame yeroo eegdonni Jawaar meeshaa hiikkatanii uummanni naannoo sana jiru bakka Jawaar faayiduudhaaf akka ta'e erga baree booda bo'uu jalqabe even miseensonni humna addaa Oromiyaa bo'uu jalqabanii illee turanii isaan keessaa namni tokko huccuusaa baasee erga lafatti erga kaa'ee booda mucaan tokko immoo beekama 15 booddee dhukaasni yoo hin dhaga'ame yeroo siqee ilaalu mucaan tokko iddoo dubba isaatiin ciisee lafatti kufee jechuudha. Afaan isaatiin immoo dhiigni dhangala'aa ture jechuudha. Kana booda nama itti dhukaase ani nagarre eegdonni Jawaar already hiikkatanii jiru. Eegdonni Jawaar erga hiikkatanii daqiiqaa 15 ta'an itti fakkaate kan dhukaasni dhaga'ame jechuudha. Kanaaf eenyu akka rukute hin beekamu gurbaan lafaa guddaan ciisee dhiigimmoo karaa afaanii dhufaa turre ergasii ijoollee addaa Oromiyaa warra ta'anii fi itti himaa turre nuti dhiiga keessanii obboleewwan keessantu du'ee wajjin hojjechaa jirtu dhiiga keessanii Oromoodha dhaqaatii kaasaa gara mana yaalaatti geessaa jennee itti himaa turre isaan garuu amma ordarii dhufuutti natti fakkaata meeshaan akka qabatanitti bo'uu jalqabanii hedduu bo'anii nullee isaanii qabbaneessuudhaaf baay'ee yaalli hin boo'inaa dhaqaati waa'ee gargaara obboleessa keessan kufee kana jalaa itti dubbachaa illee turre garuu hin taane daqiiqaa muraasa booddee galmaatti ol seenaa hundi keessanii jedhanii kutaan tokko ture kan galma keessa achitti erga galleefi booda poolis komishinarichi dhufee qabattoon irraa baasanii silkiin irraa fudhatanii yeroo sanatti barree akka to'annoo jala oollee jechuudha. Mee ajjecha poolisii Oromiyaa kana erga Jawaar faa hidhamanii erga Baqqalaan faa hidhamanii erga isin hidhamtanii yoo xiqqaate daqiiqaa 15 booda akka ta'edha kan latammaa nutti himaa jirtu. Sana booda maaltu ta'e? Sana booda bakka gara galmaatti nu gashe galma keessa gara kutaa tokkotti erga nu gashanii booda achitti qabamne ergasiiti gara sa'aatii 12 natti fakkaata achi erga nu turtanii booda gara sa'aatii 12. Eessa sa'aatii 12 fi galmuma aadaa Oromoo sana keessatti isin hidhanii turtanii? Achumatti taa'aatiin jedhanii achuma teenyee eegaa turre nyaatallee nu kennine bilbila nurraa fudhanii turanii gara sa'aatii 12tti kan isaan dabarsanii federaalatti nu kennanii jechuudha. Ergasiiti gara Addis Ababa Poolis Komishinii dhufne jechuudha. Mee xiqqoo gara duubatti deebisa ammatti poolisii Oromiyaa kun yookaan poolisii addaa Oromiyaa kan jedhaman dhukaasti eenyurraa akka dhuka'ee wanti qulqulleeffame hin jiru gaasinillee yeroo sana to'atamtanii jirtu. Maaltu ture naannoo sana poolisiin Oromiyaa yeroo sanatti tarkaanfii fudhatan illee hin turre
karaa poolisii Oromiyaatiin akka dhagaa jirutti poolisii Oromiyaa fi poolisii federaalaa wajjin dhukaasti akka walitti banamedha. Karaa adda addaatiin nuti illee kan dhagaa turre maal ture naannoo sana namoonni reeffa Haacaaluu gaggeessuudhaaf gara naannoo galma aadaa Oromoo magaalaa Finfinnee dhufan yeroo sana maaltu ture haalli miirri uummata Oromoo naannoo sana ture maal ture yeroo sanatti? Ummanni yeroo marreessi Haacaaluu makiinaan reeffa Haacaaluu baatee fi makiinaan Jawaar dhufuusaa argan ummanni akka walitti qabamuu ta'e ture. Gara galmaatti yeroo siqne warra eeyyamameef qofatu gala jedhamee makiinaa muraasa gashan gara makiinaa afurii fi shan ta'a makiinaan galee jechuudha. Ergasiis ummanni kan biraa alatti hafee nuti gara galma waan ta'eef ummanni ala jiru akkamitti akka tureefaa waan dhageenye hin qabnu. Mooraa keessatti garuu dhukaasa tokko qofaatu dhaga'ame walirrattis dhukaasni hin turre wal dhoofisuus ani hin argine ani isa arge qofa sitti makanaati amma wal dhoofisuu illee hin arginani dhukaasni isa dhaga'ame tokko qofadha inni illee mucaa isa dhahatee kufedha inni of ajjeesi namni inni isaaniitiin haa jiru bu'aala haa jiru waan argin qabu. Haye mee sana booda garamti deemtanii jiraattonni magaalaa Tiyaatir ka ta'anii Reedwaan Amaan akkasumas Yusuf Bashir kan jedhamullee yeroo ammaa hidhamanii jiru akka waliin hidhamaa turtanilleedha kan dhageenye mee sana booda erga galma aadaa Oromootti to'atamtanii booda garam deemtanii mana hidhaa eessa turtanii haalli mana hidhaa keessa turellee maal fakkaata maatii kee keessaallee si dabalatee namni lama akka hidhame boontuu fi durbiin kee illee akka hidhame kan dhageenye jiraame maal mee sana booda waan jiru mee nutti? Maaltu ta'e jedhanii gara mana hidhaas biyya fudhataatti hidhamni sanatti yeroo dhufnu mana barumsaa ture. Warri keessa jiran haalli qabiinsa isaanillee homaa hin jedhu warri eegdonni ittiin dubbatanii wajjinillee walii galu turanii rakkoon guddaan garuu iddoon sun hafaas kan koronaa ture jechuun kiyya koronaan iddoo sanatti baay'ee babal'ataa ture eegdonni eegaa turan keessaati gara nama 20 inni ta'u yeroon tilmaamu kan qabamanii ba'an jechuudha yeroo nuti gallee eegdonni turanii fi amma yeroon ani ga'e eegdonni jiran tokko miti baay'een isaanii qabamanii deemanii humna haaraatu dhufaa jira jechuudha. Nuun immoo kan isaan teessuma godhan guyyaa tokko qofa kan isaan teessuma godhan hangan mana sirreessaa kana keessa ture jechuudha. Warra seekiriitii garuu gara biyyaa 3 natti fakkaata kan isaan teessuma godhan kanaaf ijoolleen kan keenya hamma sinilsam agarsiisanitti eegaa jiru natti fakkaata. Homaa teessillee yeroo tokko qofa kan isaan godhan kanaaf baruun illee baay'ee rakkisa ture warra seekiriitii kana wajjin immoo mana fincaanii tokko fayyadamna shaaworii tokko fayyadamna eegasiis illee iddoon nyaanni itti qophaa'u illee nama nyaatni illee nama tokko kanaaf daddarbuusaa baay'ee haayiliidha waan daddarbuufaa garuu homaa kan isaan teessuma godhan hin jiru ture ijoolleen amma ati jettee lamaan kun immoo qilleensa biyya kanaatti hin barree akkuma dhufanidha kan hidhamanidha nyaata kanatti hin barree baay'ee rakkatanii jiru even alerjii develop godhanii nyaati isaanii akka lulluqqawwatee ture mana yaalaallee dhaqanii vaayitaasaayinii isaaniillee xiqqoo gadi bu'ee doktoroonnillee akka sodaachuu akka turan natti ture reegaan eegasiis immoo embaasii wajjin wal arguu dhabuu isaanii nutti fakkaata baay'ee gaddanii gara biyyaa 3 istiraayik godhanii akka turanii argee jira. Istiraayikii nyaata moo maali? Nyaata nyaachisiisanii akka turanii guyyaa 3 nyaata dhaganneerra amma ergan boodallee yeroo tokko gaafateeni amma guyyaa 3 ta'ee jedhee natti himee ture erga nyaata dhagatanii amma embaasiin dhufee isaan dubbisuutti jedhanii turanii garuu kaleessa gara galgalaa yeroo dhaga'u embaasiin dhufee akka isaaniin daawwatu dhaga'ee jira guyyaa 6 booda jechuudha. Amma rakkoon inni jira rakkoon koronaa kun illee hin furamne ijoolleen kun illee amma piraayiveetiidhaan dhuunfaadhaan yaalamuun hin danda'amu kan yaalamuu danda'amu manuma mootummaatti kan yaalamuu danda'amu isaan immoo piraayiveetillee gaafachaa turanii haala kanaadhaaf
qabiinsi isaanii xiqqoo rakkisaa akka ta'edha kan inni. Mee dhumarratti akkaataa atii fi boontuun itti hidhamtan booda immoo itti hiikamtan akkasumas durbiin keessan mee akkamiin mana irraa bahuu dandeessan isin qobaatti akkamiin gad isin dhiisanii haalli koronaa vaayirasii security yookaan warri eegduu warri isin eegaa ture gaardiin namni 20 ol akka koronaa vaayirasiidhaan qabame dubbattee jirta. Kanarratti mee kanarratti bal'isiitii nuu himi akkasumas akkamiin mana irraa bahuu dandeessan isin? Okay, akkuma ni sila kaasuu si'aati. Warri eegdonni kun yeroo baay'ee meeshaa walii jijjiiru, meeshaa inni tokko baatee jiru yeroo shiftiin isaa dhumu meeshaa sana fudhee isa kan biraatti kennaa. Uumama fincaanii tokko fayyadamu, iddoo bishaan itti dhugan lafa ቧንቧ iddoo tokko fayyadamu, akkasumas immoo lafti itti shaaworii galanis akkasuma wal fakkaataadha. Namni nyaata nuuf fidullee isaan wajjinillee kan wal qunnamtii qabudha. Kanaaf daddarbaan isaa baay'ee haayiliidha. Ijoolleen kan keenyallee kan sodaachisu amma isa kana ture jechuudha. Akkaataa hidhamsa keenya yoo ilaalle ijoolleen achitti nu eegan ijoollee baay'ee gaggaariidha. Homaa doorsisni nurra hin turre, homaa namni nuti tuquudhaaf yaalis hin jiru. Ijoolleenis ijoollee gaggaarii turanii yaa'u akka maatii hin argine kan ajajame olirraati ajajame isaan immoo itti gaafatamuu hin danda'ani. Garuu amma yeroo baay'ee nuti gaafachaa turre yeroo nuti gaafannu maal nuun jedhu manni murtii maatii wajjin wal argan isa jedhee ofumarraati of baafachuudhaaf malee akkas miti. Kanaaf nuti wal isin agarsiisuu hin dandeenyu, walii bilbiluu hin dandeessanii nuun jechaa turan amma warri halaafee jechuudha. Nuti garuu mana murtiin nu heeyyamee jira. Manni murtii immoo olaanaadha. Isa manni murtii murteessedha kan manni sirreessaa fichisiisuu akkamitti akkas jettu jennee gaggaafannee turre. Garuu bakka warra balaa akaalliitu akkasuma jedhee warra olaanota keenyatu akka eenyu wajjinillee wal hin arginu jedhanii akkuma nu tursanii jechuudha. Amma fakkeenyaaf yoo nu gaafatte nuti guyyaa 16 booda ispeeshaaliyaan guyyaa 16 booda kananii harmee koo fi obbolota koo argee jechuudha. Guyyaa 16 keessa harmee koo sin argine obbolota koo sin argine ture. Akkasumas immoo uffatinni illee huccuun illee torban tokkoof nuun galle turre. Torban tokko keessatti shaawarii osoo hin galin huccuu otoo hin jijjiirratin isa uffannee oolluudhaan uffannee bullaafaa turre. Torban tokko booddeedha kan isaanii huccuu nu gashuu jalqaban jechuudha. Eegasiiti illee namaan wal argisiisuu hin jalqabne turre hanga dhiyoo kanatti jechuudha. Amma guyyaa 2-3 kana garuu namoota wal agarsiisuu jalqabanii jiru jechuudha. Akkaataa anaa fi boontoo fi durbiin kootti hiikamne guyyaama tokkotuma achi jirru warri marmaarisii barbaadu naan jedhanii nan dhaqe. Yeroon dhaqu mirga wabii keessi eeguu barbaanna. Akka haaraatti jecha kennitaa naan jedhani jecha dura kenneera jedhennaan diteel isaa barbaanna wanna ta'e hunda isa argite qofa naa himi naan jedhani. Ergasii nan himeeni waan hunda erganii booda waraqaa tokko naa kennani. Waraqaa sana irratti koort iskeejulii koo ofuma kootii fooloo godhee akka dhiyaadhu kan isteet godhudha. Isa irratti mallatteessee booda gara sa'aatii 9:10 natti fakkaata dhufanii meeshaa kee qabadhuuti ba'ii naan jedhani jechuudha. Boontuun garuu gara sa'aatii 7 keessa kan isheen hiikamte. Yeroo hiikamtu immoo jecha akka haaraatti hin kennine mirguma wabii erga kabajineerra jedhanii fi kan isaan waraqaa barreessanii kennanii fi kan isheen baate jechuudha. Durbiin keessa akkasumatti bahe? Innis akkuma kootti bahe inni akka haaraatti jecha erga kennee booda waraqaan isaafis kennamee isarratti mallatteessee kan nuti baane jechuudha. Mee Saami asirratti waan tokko irra deebi'ee jalqaba irratti dubbattee jirta ammas irra deebi'ee akka nu mirkaneeffattuu fi uummanni hawaasa keenyaa karaa sooshaal miidiyaatiin karaa adda addaatiin dubbii kanaa sirriitti qulqulleeffachuu barbaada. Kantiibaa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalaa Uumaan Jawaar Haamzaa fi Baqqalaa Garbaa fa'aa wajjin sirna awwaalcha gooticha Oromoo Hacaaluu Hundeessaa irratti Isteediyeemii Finfinnee keessatti akka gaggeeffamu isaan walii mari'atee sana booda daqiiqaa 5 booda poolisii federaalaa itti fiduun kan dhiisise Taakkalaa akka ta'e dubbattee jirta jalqaba irratti.
Mee kanarratti irra deebi'i daawwattoota keenyaaf daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitiif sirriitti mee irra deebi'iitii akkam ture waan sun mee sirriitti nu ibsi. Kanani jedhe erga obbo Taakkalaan dhufanii booda gara 30 ta'a kan isaanii Baqqalaa Hamzaa fi Jawaar wajjin haasa'an jechuudha. Isa wajjin erga haasa'anii booda isaan security kan isaanii koo wajjin hin bahanii erga bahanii booda ani abbee koo waamee yeroon gaafadhu obbo Taakkalaa wajjin haasofnee jirra. Ambulaansiin amma hin dhufa reeffi ho'aa waan jiruuf reeffaa fi firiijii qopheessuu isaanii erga firiijiin qophaa'ee booda guyyaan isaa murtaa'ee immoo sirna gaggeessaa artiist Haacaaluu Hundeessaadhaaf hin malu taasifamaa fi jedhanii natti himanii erga isteediyeemii keessatti isteediyeemitti gaggeeffamu namoota akka isteediyeemii keessatti akka gaggeeffamu kan himame ture ergasii fi daqiiqaa 5-6 booda warri special commando warri ta'anii mooraa marsii jalqabanii ergasii humni addaa Oromiyaas humna dabalachaa dhufe achi keessatti security presence baay'ee guddaa ture baay'ee waan guddaan adeemsifamaa jiru fakkaata ture garuu waan kaasuu barbaadu obbo Taakkalaatu ergee ka jedhu inni kan assumptionii kan namaati malee akka kootti ani akkasitti hin jenne garuu obbo Taakkalaan ba'anii daqiiqaa 5 boodadha kan warri special commando jedhaman kun kan dhufanii jechuudha. Isaan haa erganii haa ergu baatanii ani wannan beekuun qabu wannan adda baafadhu illee hin qabu. Garuu timeline isaa kaa'uudhaaf isaan ba'anii garuu Saami asirratti Taakkalaa wajjin mari'atanii tura miti jira Taakkalaa wajjin mari'atanii akkamitti sirni awwaalchaa akka gaggeeffamu waliin mari'atanii ambulaansii fi firiijiin fida jedhee booda naannoo daqiiqaa 5 booda poolisiin dhufee to'annaa Jawaar fa'iin to'annaa jala kan oolche kanaaf kun ta'uun garuu dhugaadha miti. Kun ta'uunsaa dhugumaadha. Timeline isaan akkasii erga haasa'anii booda firiijiin erga hayyamame booda obbo Taakkalaan hin ba'anii isaan ba'anii daqiiqaa 5 hamma 7 gidduuttidha kan special commandoon humna dabalachaa dhufanii humni addaa Oromiyaas humna dabalachaa dhufanii kan mooraa control godhanii jechuudha.